Maqaabaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Dhiifamaa fi tolummaa isaanuuf baay'isee waaqayyo abbaan keenya akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin taane akka tolummaaf dhiifama isaatti eegee tiksee hanga isaatti kanatti kan nu ga'e maqaan isaa qulqulluun guddaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Maatiiwwan waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo maariyaamii bakka adda addaa taa'uudhaan sagalee kana kan dhaggeeffattan hundumti keessan maqaa gooftaa keenyaaf fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoosiin nagaan isin gaafadhaa. Akka akkasaatii bakka jirtanitti akkam bultanii akkam ooltanii akkam galgaleessanii ameen. Galateeffamuun amala uumaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos kan ta'e maqaan isaa baddaa samii irratti afaan qulqulloota argamoota isaatiin afaan qulqulloota abbootii keenyaa farmoolii keenyaadhaan kan galateeffamu nu birattis guddaa kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Deessuu gooftaa keenyaa haadha hunduma keenyaa qulqulleettii dubroo maariyaamii akkasumas qulqulloota argamoota waaqayyoo qulqulloota abbootii keenyaa farmoolii keenya hunduma isaaniidhaaf akka kennaa isaaniitti galannii fi ulfinni guddaan isaaniif haa ta'u. Egaan maatiiwwan waaqayyoo barumsa keenyaa dubbii amantaadhaan boqonnaa torbaffaa barachaa akka jirru ni beekama. Barumsa keenya kana kutaa darbeen kutaa shaneffaadhaan egaa akkuma yaadattan fakkeenyota iccita qurbaanaa kanneen jedhan ture kan eegalle. Fakkeenyota kana keessaatu warreen jalqabaa lamaan akka ilaallee turre ni yaadattu. Kan jalqabaa hoolaattiin Israa'eloonni biyya Gibxii keessaa gara biyya Kanaanitti galan hoolaan sun fakkeenya dhiigaa foon gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos akka inni ta'e kan nama dhibu guyyumti isaallee guyyumatti hoolaan sun raawwatamuudhaaf gooftaan keenya iccita qurbaa kana hundeesse guyyaa wal fakkaataadha. Guyyuma tokko jechuudha. Sun kallattii maan hoolaan sun fakkeenya gooftaa keenyaa fakkeenya dhiigaaf qulqulluu foonsaa kana ta'etu argannaa jechuudha. Fakkeenya lammaffaa immoo kan ilaalle aarsaa ta'uu ilma Abrahaam Yisihaaqidha. Yisihaaqidha aarsaa ta'eera. Aarsaan sun kallattii maan bakka keessumattuu tulluun tokko ta'uunsaa Mooriyaam booda Qaraaniyo kan jedhame bakkuma sana ta'uunsaa fakkeenya gooftaa keenyaadhaan abbaa akka waaqa abbaatti kan fakkeeffame Abrahaam mucaasaa kana fidee yeroo dhufu mucaan kun osoo hin didiin kun immoo jaala Abrahaam waaqayyoon amma kanaatti akka inni jaallate waaqayyoo addunyaa kana ammasitti jaallate kan jedhu kallattiidhaan karaa kanaa kan itti agarsiise. Aarsaan kun immoo aarsaa gooftaan keenya qulqulluu foonsaaf ulfaataa dhiigasaa fannootti dhangalaasee nuuf laate ta'uusaa isaan kana lamaan ture barannee kan dhaabbanne. Guyyaa har'aa immoo itti fufnee warreen hafan lamaan kan baranudha kan ta'u waaqayyo abbaan keenya nu barsiisuun fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Warreen hafan lamaan keessaa kan sadeeffaan egaa aarsaa Melkiiseedeqidha. Aarsaan Melkiiseedeq yeroo ta'etti Abrahaam obboleessi isaa Loox egaa bakka biraa jiraachaa ture Sodoomii fi Gomoraa jiraachaa ture isarraa adda ba'uudhaan Abrahaam irraachuudha. Loox yoo ta'e booji'amee ture mootiiwwan muraasaan yeroo kan Abrahaam obboleessaa kun Loox booji'amuu isaa yeroo dhaga'u namoota 318 qabachuudhaan mooticha Kolodogomor akkasumas immoo isa wajjirraan kanneen turan warreen biroo waraanuudhaan moo'icha argateetu Looxiif maatii isaa akkasumas qabeenya isaa hunda deebisisee ture. Seera uumamaa boqonnaa 14 ni arganna. Yeroo kana achiitu yeroo deebi'u gara mooticha Saalem kan ture gara lubicha Melkiiseedeq deemuudhaan isa wajjirraa wal qunnameetu ture. Yeroo kana Melkiiseedeq immoo luba waaqayyoo kan kakuu moofaa sana kan horiitii waan turedhaaf nyaataa fi yeroo sanatti egaa sirni horiitii kan bara Musee hin hundeeffamne. Garuu kun durseetu luba waaqayyoo ta'e kan jiraachaa turedha. Sirni yeroo hin barreeffamnetti jechaadha. Nyaata eebbaadhaa fi xoofoo galataa qabateetu Abrahaam simate lubni kuni. Yeroo kana Abrahaam Melkiiseedeqin gara laga Yordaanos erga ce'ee booda ture. Melkiiseedeqiidhaaf akkuma kana 10 keessaa tokko lakkaayetu kenneera. Kun egaa callisee wanta raawwatame otoo hin taane fakkeenya guddaa kan qabudha. Bara abbootii keessa kan raawwatame kun fakkeenyi isaa haala kanaatiin ni kama kan jalqaba.
Lagni Yordaanos akkuma beeknu fakkeenya cuubbaati. Abrahaam fakkeenya cuubamtoota. Malkiiseedeq immoo kan luboota. Nyaanni eebbaa fi xoofoon galataa sun immoo kan guyyaa irraa jechuudha kan qurbaanaa ta'etu. Malkiiseedeq Abrahaam irraatu 10 keessaa tokko akkuma inni fudhate. Kun immoo fakkeenyatti guyyaa har'aa fakkeenya Abrahaam kanneen ta'an cuubamtoonni yookiin amantoonni mana kiristaanaa uumaa keenya gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoosiif 10 keessaa tokko akka nuti kennidudha jechuudha. Kanaaf kun haala kanaatiin fakkeenya kanaatiin raawwatametu nyaanni eebbaadhaaf xoofoon sun yoo sanatti kan raawwatame guyyaa har'aa kan raawwatamu qurbaana isa dhugaadhaaf fakkeenya kakuu moofaadha jechuudha. Inni kun akkasummoo ta'u kan xumuraadhaa fi kan afuraffaa immoo aarsaa dunkaana horiitiiti. Kun immoo kan bara horiitii bara Musee jechuudha. Seera Waaqayyoo erga kennee booda raawwatamaa kan ture jechuudha. Kakuu moofaa keessatti egaa erga seerri kun kennamee booda dunkaanni erga ijaaramtee booda naannoo dunkaana kana keessaaf bakkeedhaan aarsaawwan gosa baay'ee dhiyaachaa turaniiru. Dunkaanicha dabalatee aarsichi mana kiristaanaa ishee kakuu haaraadhaa fi fakkeenya guddaadha. Fakkeenyummaa isaa immoo ilaallu aarsicha wajjinaa waan tolqatuudhaaf aarsaawwan kun seera Lewwotaa boqonnaa 16 boqonnaa 12 boqonnaa 28 ibsamaniitu jiru. Walumaa galatti garuu gaafa walitti qabnee kaasnu aarsaawwan kun bineeldotarraa kanneen dhiyaatan ni jiru. Allaattiiwwan irraatti kanneen dhiyaatan ni jiru. Akkasumas immoo midhaan dhangaa jechuudha gosa adda addaa irraatu aarsaawwan dhiyaatan ni jiru. Isaan kun sirna mataa isaanii danda'eedhaan barreeffamaniitu ni jiru. Kitaabolee ammaa keessumattuu seera Lewwotaa dabalataan boqonnaa 24 yoo ilaalle boqonnaa 27 boqonnaa 2 seera boqonnaa 30 lakkoofsa 34 isaan kanatti haala kamiidhaan akka dhiyaachuu akka qabu fakkeenyaaf foon yoo ta'e gubuudhaan dhiiga yoo ta'e immoo dhiiga bineeldotaa immoo biifuutiin zayitii yoo ta'e immoo ibsuudhaan zayitiin ixaanni kan akka ixaanaa immoo kanneen biqilootarraa kanneen argaman aarsuudhaan aarsaawwan kun dhiyaachaa turaniyyuu sa'aatiiwwan hundumana kan isaan dhiyaatanii bakkeedhaaf keessattidha. Aarsaawwan horiitii jedhamuudhaan beekamu isaan kun hundumtu bakka adda addaatti kan barreeffame yoo baatan illee akka fakkeenyaatti garuu tokko kaasuudhaan fakkeenyummaan iccita qurbaanaa wajjirraan qabu ilaaluudhaaf yaalla. Kan seera Lewwotaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 kaasee hanga 17ffaatti barreeffame armaan gaditti kaasuudhaan fakkeenyummaan iccata qurbaanaa guyyaa har'aa wajjirraan qabu sirriitti ifee kan mul'atu ta'uusaa asumarratti kan ilaaluudha. Fakkeenyummaan isaa akkamidha? Kitaabni kun yoo jalqabu maal jedhaatu aarsaan kun kan dhiyaatu saawwan aarsaa kanneen ta'an saawwan warreen filatamoo akkasumas immoo yoo hoolaa ta'anis immoo warreen babbareedoo akka isaan qaban dubbachuudhaan jalqaba. Maal jedhaa lakkoofsa 3ffaa yommuu dubbisnu seera Lewwotaa boqonnaa 1 lakkoofsa 3 jechuukooti. Aarsaan gubannaadhaan dhiyaatu saawwan keessaa yoo ta'e isa mudan qabne haa ta'u jechuudhaan Waaqayyo Museetti dubbateera. Saboota Israa'elitti akka jedhee dubbadhu aarsaa isaan dhiyeessan kan saawwanii yoo ta'e mudaa kan hin qabne xurii kan hin qabne gaarii kan ta'e jechuudha. Inni kun haa dhiyaatu jechuudhaan jalqaba. Kun maalidhaa saawwas haa ta'uu hoolota isaan kun reefuu kanneen babbareedoo muda kan hin qabne gaafni isaanii yookiin qaamni isaanii kan hin miidhamne kan reefuu jechuudha. Bareedoo kan ta'an isaan kun haa dhiyaatanidha. Aarsaawwan kun egaa kallattiimaan foonii fakkeenya gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoosidha. Maaliidhaaf gooftaan keenya gara biyya lafaatti kan dhufe fayyina namaafidha. Kana booda fannootti kan fannifameedhaaf aarsaa kan ta'e balleessaa qabaatee osoo hin taane qulqullummaatiidha kan inni aarsaa ta'e. Qulqulluudha. Cubbuu tokkodhaaf eenyudha kan na himachuu danda'u jechuudha. Afaan guutee dubbateera. Cubbuun tokkorratti kan argamne qulqulluu kan ta'e qulqulluu ilma Waaqayyoo cubbuu kan hin qabne kan hin raawwanne cubbuun kan raawwachuu miti isaafuu kan hin taane kan hin yaadamne wanta ta'eedhaaf kan kuumoofaa keessatti warreen dhiyaatan aarsaawwan kun akkuma kanaan muda kan hin qabne haa ta'an jechuudhaan kan jalqabu. Kan biraan immoo aarsaan kun kan dhiyaatu bakkuma barbaadetti osoo hin taane aarsaan kan kuumoofaa kun jechuudha. Naannoo dunkaana horiitti keessattidha. Dunkaana horiitti keessatti aarsaawwan kun kan isaan dhiyaatanii kanaafidha achuma bakka amma kana dubbisnatti maal jedha Waaqayyo biratti akka fudhatamuudhaaf dunkaana duratti taasisi jechuudhaan seerri kun ni ajaja.
akkuma kanaas immoo kan kakuu haaraa kana yommuu laallu dhiigni fi foon gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Kiristoos amantootaaf kan kennamu dursitee raajii raajotaadhaan kan beekamte gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos dhiiga isaa qulqulluudhaan kan hundeesse qulqulleettii mana kiristaanaa keessattidha. Fakkeenya isaa kana dhaachuudha. Iddoo kamittuu haa ta'u mana kiristaanaatu alatti bahee dhiigni foon gooftaa keenyaa hin jiru hin raawwatamus hin kennamus jechuudha. Kun kan jiru iddoo kamidha? Dhiiga Kiristoosiin kan hundoofte mana kiristaanattidha. Akkuma kan kakuu moofaa kanaa jechuudha. Kan biraa aarsaan kakuu moofaa kun fayyina lubbuu argamsiisuu dadhabellee fayyina tokko garuu argamsiisaa ture. Fakkeenyaaf lamxiiwwan adda addaa ni fayyisaa. Warreen itti dhiyaatanii qajeelummaadhaan nyaatan isaan kun isaanirra nyaatanii darbee warreen nyaatan isaanirra darbee jechuudha. Warreen harkaan tuqan dabalee isaanii qulqulleessaa tureera jechuudha. Fayyisaa tureera. Kanaafidha maal jedhaa lakkoofsa 24 seera Lewwotaa boqonnaa 6 lakkoofsa 24 yommuu ilaallu aarsaan cubbuu fuuldura kootti haa qalamu. Inni hundumarra qulqulluudha. Aarsaa kana luboonnaa nyaatan. Namni foonicha tuqu hunduu qulqulluu jedhama jechuudhaan kaasa. Tuquu qofaadhaan jechuudha. Kana nyaachuun tinis qulqullummaa argamsiisa. Akkuma kanaa kan kakuu haaraa kun kan kakuu moofaa kun kan fayyina lubbuu kan argamsiisa kan foonii akkuma argamsiisu kan kakuu haaraa kun garuu amananii sirriitti kanneen dhiyaatanii kanneen fudhatan kiristaanotaaf maal agarsiisa? Fayyina fooniidhaaf fayyina lubbuu dabalee argamsiisa jechuudha. Fayyina lubbuu dabalee ni argamsiisa. Mootummaa waaqayyoo ni galcha jechuudha. Gooftaan keenya jecha isaa qulqullaadhaan akkuma dubbate. Namni dhiiga koo namni foon koo nyaanne namni dhiiga koo hin dhugne mootummaa abbaa koo unkaan seenuu miti arguu hin danda'udha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 50 keessa guutummaa yoo dubbisne kana asitti arganna. Kanaaf namni kana nyaatu fayyina foonii ni argata. Dabalataan immoo fayyina bara baraa kan taate fayyina lubbuu ni argamsiisa jechuudha. Kan biraa aarsaan kakuu moofaa kana eenyuyyuu lafumaa ka'ee nan nyaadha yookiin nan barbaada nan fudhadha jedheetu kan fudhatu miti. Seerri ni eeyyamu waan akkasii. Inni aarsaa kana kan nyaatu cubbuu isaarraa dursee maal ta'uu qaba? Qulqullaa'uu qaba jechuudha. Dursee cubbuurraa erga qulqullaa'ee booda dhagaarsa gara aarsaa kakuu moofaatti kan dhiyaatu. Qulqullaa'uudhaan fayyina foon lubbuu duukaa kan wal qabannedha kun. Lubbuuratti waa tokko jijjiirama kan hin finne garuu qulqullaa'uudhaan nyaachuu kan qabanidha. Kanaafidha seerichi maal jedhaa? Seera Lewwotaa boqonnaa 7 lakkoofsa 19 kaasnee hanga 21 yommuu dubbisnu namni hunduu garuu foon isaarraa haa nyaatu. Namni xuraawaan aarsaa fayyinaa gara waaqayyootti dhiyaatu foon aarsaa kanaa yoo nyaatu uummatarraa adda baafamee haa badu jechuudhaan dubbata. Namni xuraawaan namni hundumtuu haa nyaatu. Warreen cubbuu isaaniirraa qulqullaa'an jechuudha. Garuu xuraa'ummaadhaan warreen dhiyaatan immoo nyaata kana yoo itti dhiyaatanii aarsaa kanarraatti yoo nyaatan uummatarraatti adda baafamanii haa badanii jechuudhaan dubbata jechuudha. Kun calliseetuma miti. Aarsaa kakuu moofaa sana nyaachuun rakkoo qabaateetu miti. Yeroo kun fakkeenyaan kan fayyina bara baraa kan taate kan kakuu haaraadhaaf fakkeenyaan kan dubbatamaa jirudha. Tarii sirna qulqulleessaa yeroo dhaabbannee qaddasisnu qiddaasee irratti dhageessanii beektu yoo ta'e lubni wangeelli guyyichaa erga dubbifame booda firee qiddaasee yeroo seenamu lubni kan dubbatu tokko ni qaba. Yeroo baay'ee namoonni sana ni kaasu akkasidha kan jedhu maal jedha? Qulqulluu kan ta'e qurbaana kanarraa haa fudhatu. Qulqulluu kan hin taane garuu fudhatiin. Ibidda waaqummaa diiyaabiloosiif ergamoota isaadhaaf qophaa'eef akka hin gubanneef. Haaloo lapheeratti kan qabaate yaada addaa akkasumas ejjas kan qabu yoo jiraate hin fudhatiin jechuudhaan harkasaa dhiqata. Kana booda harkasaa erga dhiqatee boodas immoo fuulasaa gara ittaatti galgalchuudhaan maal jedhaa? Harka koo xuriirraa qulqulluu akkuman taasise. Akkasuma dhiiga hunda keessanirraa ani qulqulluudha. Ija jabaattanii gara fooniif dhiiga Kiristoositti yoo dhiyaattan isarraa fudhachuu keessaniidhaaf ani ittiin gaafatamu. Cubbuun keessan gara mataa keessanitti deebi'a malee. Qulqullummaadhaan dhiyaattanii yoo fudhanne ani balleessaa keessanirraatu bilisa dhachuudhaan lubni kaanii dubbisa. Qiddaasee warreen dhaabbattan kanneen beektan kun yeroo hundumaa kan dubbifamudha jechuudha. Sirna qulqulleessaatti gara fuuldaattis immoo dhaggeeffadhaa ni jedhama. Kun kallattii maan egaa kan jalqaba kaasne sana kan kakuu moofaa wajjirraan kan wal qabatudha.
jalqaba maal jedheera namni qulqullummaadhaan dhiyaatee haa fudhatu garuu xuraa'ummaadhaan dhiyaatee kan nyaata kanarraa kan nyaatu yoo jiraate uummatarraatu adda baafamee haa badu jechuudhaan seera Lewwotaa jalqaba dubbisnee wajjirraan kallattiimaan kan wal qabatudha jechuudha. Kun kan dubbifamu luboonni kana kan jedhan yookiin manni kiristaanaa keenya haala kanaatiin sirna qulqulleessaadha kan nuuf keesse uummata sodaachisuudhaaf miti. Uummanni fooniif dhiiga Kiristoos irraa akka fagaatuuf, akka sodaatuuf, akka dhiphatuudhaaf osoo hin taane of eeggannoofidha. Kun immoo maaliin beekama? Kitaabni qulqulluu mataan isaa kana nutti kaasa. Kitaabni qulqulluun dubbateera. Ergaa qulqullicha Phaawulos yoo laalle tokkoffaa Qorontos boqonnaa 11 lakkoofsa 27 yoo laalle maal jedha? Waa'ee of eeggannoo taasisuu kan qabnu kan dubbatu. Waa'ee dhiigaa foon Kiristoos yeroo dhiyaannu of eeggannoo taasisuu akka qabnu, cubbuudhaan immoo fudhachuu akka hin qabne kan dubbatu maal jedha? Kanaaf osoo isaaf hin ta'in jechuun osoo hin qulqullaa'in jechuudha. Qulqullummachuun namni qulqulluun jiraatetu miti. Ittumaan aansinee yoo laalle sirna qulqulleessaa sana egziyoo maarinna Kiristoos yaa Kiristoos fa'is kan jedhu yeroo jedhamu dura lubni maal jedha? Kan qulqullaa'e warreen qulqullaa'an qofaaf jechuudha yeroo dubbatu nuti immoo maal jenne jalaa deebisne qulqulluun hin jiru. Qulqulluun eeudha ahaduu ab ቅዱስ ahaduu waldi ቅዱስ ahaduu witu መንፈስ ቅዱስ qulqulluun hin jiru. Qulqulluun tokkichi abbaadha, qulqulluun tokkichi ilmadha, qulqulluun tokkichi hafuura qulqulluudha jechuudhaan deebisna. Kanaaf egziyoo maarinna Kiristoos yaa Kiristoos nu fayyisi cubbuun keenya amma taan nuti qulqulluu miti jennetu gad of qabummaadhaan dhiyaanna. Kanaaf qulqullaa'uun kun maal jechuudha? Gaabbii galuudha. Wanta namarraa eegamu raawwachuu jechuudha. Gaabbii gallee qajeelummaadhaan dhiyaachuu kan qabnu. Kanaafidha. Kanaaf osoo isaaf hin ta'in kan jedhu kun gaabbii osoo hin galiin jedhameetu hiikama. Buddeena kana kan nyaatu yookiin immoo xoofoo gooftaa kana kan dhuge hundu fooniif dhiiga gooftaan ni yakkaa garuu mataasaa haa qoru. Kana booda buddeenachaa nyaatu. Xooficharraas immoo haa dhugu. Osoo isaaf hin ta'in kan nyaatuuf kan dhugu foon gooftaa waan adda hin baasneef murtii mataasaaf nyaatee dhugaa jechuudhaan qulqullichi Phaawulos kana dubbateera. Caqasisaa deemnee kaase tokkoffaa Qorontos boqonnaa 11 lakkoofsa 27 barreeffamee jira. Kanaaf namni osoo gaabbiin galiin namoonni yeroo baay'een manni kiristaanuu sodaachisti jedhu sodaachisummaadhaaf osoo hin taane kiristaanonni of eeggannoodhaan dhiyaachuu qabnuufidha. Callisneetuma akka warreen biroo miti. Namoonni biroon manneen kiristaanaa biroo tarii beekuutu dandeessu. Karuma osoo deemanii namoonni tokko seenuudhaan nyaatanii dhuganiitu gara hojii isaanii biraatti darbu. Kun akkas miti. Namni fooniif dhiiga Kiristoos kan fudhatu yoo ta'e dursee qajeelummaadhaan dhufuudha kan qabu. Qajeelummaadhaan gaabbii galeetu yaalota adda addaa of keessaa balleessee wanta danda'u hundumaadhaan dhufaachuudha. Kana jechuun immoo namni qulqulluu ta'ee jechuu miti. Qulqulluu ta'e jechuun immoo as jemmarmaaf barbaachisa dhiigni foon gooftaa keenya. Kun ikkoo kan ittiin cubbuurraa dhiifama kanatti hin argannudha. Kanaafuu gaabbii gallee qajeelummaadhaan wanta dandeenyu raawwanne dhiyaachuu danda'uti qabna jechuudha. Kanan taasisin kan deemnu yoo ta'e garuu kun murtiin kun akkuma qulqullichi Phaawulos dubbate namni murtii isaadhaaf nyaatee dhugaa jechuudha. Kanaaf fakkeenya kan ta'ee fi fayyina lubbuu kan agarsiisne aarsaa kakuu moofaa sanaaf qulqullummaan hanga kanaa kan barbaachisu yoo ta'e kan kakuu haadhaadhaafoo isa dhugaa kan ta'e mootummaa waaqayyoo kan nu galchu dhiigaa foon Kiristoos kan ta'e kanaaf immoo of eeggannoon akkamii akka barbaachisuudha. Akkasumatti mataa keenyaan beekuun nun dhibu jechuudha. Kanaaf luboonni uummanni hundumtuu qajeelummaadhaaf qulqullummaadhaan akka isaan dhufaniidhaaf guyyaa hundumaa sirna qulqulleessaa irratti gadi ba'uudhaan fuula isaanii gara uummatatti garagalchanii kana dubbatu jechuudha. Kanaaf uummanni dursanii abbaa gaabbii isaanii hojjetaa eega taphatanii boodadhaa gaabbii galanii kan fudhatan jechuudha. Kanaaf walumaa galatti barumsa kanarraatti kan hubannu maalidha? Fakkeenyonni kun hundumtuu turaniiru. Kanarraa immoo kan hubannu dursamee haala kanaatiin of eeggannoon eegamu kun nuuf dubbatameera. Kan kakuu haaraa kan dhufe kan immoo haala kanaatiin of eeggannoodhaan cimnee dhaabbannee nyaannee dhuguu akka qabnudha. Abbaa gaabbii keenyaa irraati gaabbii fudhachuudhaan gorsa isaaniidhaan dhiyaachuu kan qabnu. Faallaa kanaa garuu kan dhiisnee cubbuu keenya wajjirraan akka barbaanne jennee kan deddeemnu yoo ta'e garuu akkuma kitaabni qulqulluus dubbatu akkuma luboonni sirna qulqullaatti kaasan sunis abaarsisuun kan oolu miti jechuudha. Kanaaf namni mataasaa
of gaafachuudha kan qabu. Barumsa kana yeroo guduunfinu walumaa galatti qurbaanni kakuu haaraa foonii fi dhiiga gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoos jireenya kan kennu nyaata jireenyaati. Innumti akka dubbate jechuudha. Foon koo maalidha? Nyaata jireenyaati. Dhiigni koos dhugaatii jireenyaati jechuudhaan akkuma dubbate. Kanaaf cuubbaadhaan qulqulluu Sillaasee irraatii akkuma harmee keenya dhalannu hafuuraan ni dhalanna. Kana booda immoo dhiigaaf foonsaa nyaannee dhugne ittiin guddannee dhaaltuu mootummaa isaa akka taanuudhaaf waaqayyo kana hundumaa tola nuuf kenneedha jechuudha. Kanaafidha kitaabni qulqulluun በጸጋ ዲናችኋል kennaadhaan fayyitaniitu kan jedhamuudhaaf kan argachuudhaaf namni kan kaffalee waa tokko iyyuu hin qabu. Hundi keenyan kaffalee kun maala kennaadha. Mucummaan Sillaasee cuubbaan kennaadha. Dhiigni foonni gooftaa keenyaa kennaadha. Cubbuuwwan nuuf hafan hundumtuu guyyaa irraas immoo deebinee cubbuu keenyaadhaa kan ittiin kaanu gaabbiin wanti hundumtuu kennaadha jechuudha. Kun immoo kennaatiin fayyisan jechuun immoo harka keessa maradhaa taatu mootummaa waaqayyoo galaa jechuu miti. Kiristoos kanaaf dhiiga isaan dhangalaasne. Wanta tola nuuf kenname kana sirna isaa eegne ittiin fayyadamnee mootummaa isaa akka dhaalluufidha. Malee Kiristoos naaf raawwateera kana booda akka barbaadde utaalii miti. Kanaaf Kiristoos dhiiga isaan dhangalaasne. Kana beeknee yeroo hundumaa sirna mana kiristaanaa keenyaadhaan gad of qabummaadhaan kan sirni mana kiristaanaa keenyaaf kitaabni qulqulluun nu abboomu dhaggeeffannee ilaallee sanaa yoo deddeebine dhaaltuu mootummaa waaqayyoo ni taana jechuudha. Isaan kana keessaa immoo qurbaanni isa dhugaadha sirriitti yeroo kamuu taanaan isa irraatti adda ba'uu kan hin qabne ta'uu beekne karoora baasnu keessatti akka qaama tokkotti keenye kanaaf dhiyaachuun nurraatu eegama. Waaqayyo abbaan keenya nama dhiigaaf foonsaaf ga'u nama ittiin ga'ee deemee nyaatee dhugu nu haa taa'es hunduma keenya. Barumsi kun asuma irratti xumurameera. Kutaa taanuun boqonnaa 8ffaa boqonnaa xumuraa kan ta'u icciitii du'aa ka'umsaatiin deebinee kan dhufnudha kan ta'u. Kan nu barsiisee abbaa sagalichaadhaaf galannii fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Kan dhageenya laphee keenya keessatti nuuf haa bulchuu firii 30 60 dhibbattiin oomishnee dhaaltuu mootummaa isaa akka taanu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Kutaa taanuun hanga deebinutti nagaa waaqayyootiin turtii gaarii galanni waaqayyoof.